Addunyaan nu gargaarre jennee garbummaa jala dhiitamaa hafna moo isa qabnuun lolla? Eeboos mancaa keenyaas qawwee isa qabnus dhagaadhaanis diina keenya loluun dirqii falan qabu garbummaa jalatti hafuurra. Haalli kun wanti hundinuu yeroo tokko guutamee namaan argamu alagaan ka'i loli, ka'i bilisoomi, taankii sii kenninaa, qawwee sii kenninaa jedhee nama kaasu yoomiyyuu hin jiru. Yoo dantaa isaatiif ta'e, yoo si ergachuuf ta'e, yoo naaf du'iif ta'e malee. Maaltu irratti jaarmaya kan Oromoo irraa irratti jaarmaya tokkummaadha malee meeshaa hin dhabne. Kan diinaaf baatee jiru Itoophiyaa nu jennu keessattis 80% Oromoodha. Nuti har'a abdiin qabsaa'ota Oromoo taankii BM alagaan ittiin dhaadatu osoo hin taane uummata Oromoo bal'aadha. Har'aas taankiin keenya rajmaatiin keenya uummata Oromoo bal'aadha. Uummanni Oromoo ijaaramee gurmaa'ee dhaaba tokko jalatti qixaa'ee qindaa'ee jennaan taankii BM sana hundumaayyuu ni caala. Tokkummaan hin jiru taanaan, hin jaaramne taanaan taankiis BMs misaa'ilis yoo qabaate gatii hin qabu. Kuni mootummaan dargii fakkeenya guddaa nuu ta'uu danda'a. Gara meeshaatiin Afrikaa bahaa keessatti hiriyaa hin qabu. Garuu waan deeggarsa uummataa hin qabneef keessi isaa nyaatamee waan bututameef taankii isaa osoo itti iyyuu dhukaasin hallayya gatee kaan abiddatti naqee diigamee barbadaa'e jechuudha. Kanaafuu abdii keenya taankii BM irra kaa'uun nurra hin jiru. Abdiin keenya uummata bal'aa Oromooti wal abdanna murannoo qabaannaan garaa guutuudhaan kaanaan bilisummaan kadhaatti akka hin argamne hubannee gurmuu tokkoon kaanaan bilisummaan Oromoo harka alagaa hin jiru, harka uummata Oromooti jira. Hedduun keenya nagaa barbaanna. Waa'ee nagaa dubbanna. Nagani dhuguma gaarii kan ilmi namaa hundi barbaadu. Nagaa garbummaa garuu hin barbaanne. Warri keenya akkasumatti hawwinu girrigirrii dhumaan mirqaana horii gadi horiinee bilisummaan waan dhufte nutti fakkaatu soba. Bilisummaan fagoo wareegama hedduu nu gaafate. Wareegama lubbuu kan qabeenya, kan qaama keenya, kan dantaa keenya hunda wareeguu nu gaafatte. Oromoon kanaaf qophii ta'uutu irra jira. Kana waan ta'eef karaan qabsoo ammaas dheeraadha. Jabaachuu qabna. Bakka dhaqnutti ilmaan Oromoo tokko haa taanu. Kallacha keenya adda bilisummaa Oromoo haa jabeessannu, isa duukaa haa hiriirru, bilisummaa Oromiyaas kan fiduu danda'u, bilisummaanis kan nu ga'uu danda'u yoo dhaaba kana jabeessine duwwaadha. Kanaafuu ilmaan Oromoo marti kana hubatee gurmuudhaan bilisummaa Oromootiif haa warraaqnu. Laggeen babal'aakuu mukkeen gara keenya garuu nurraan dhagoo dhi'ee magarsituun laggeen babal'aakuu.